Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Amiin. Amiin. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoon kan isin jaalatu, isinis Waaqayyoon kan jaalattan biyya alaa fi biyya keessaa kan jirtan bakka jirtan maratti. Maqaa Waaqayyootiin nagaan isiniin jedha akkam ooltanii, akkam turtanii, akkam yeroo kana geessanii. Maqaa Waaqayyoo akka isa galateeffannuuf, akka isa faana jiraannuuf Waaqayyo Abbaan jaalalaa umurii keenya irratti guyyaa har'aa dabalee nuuf kenne. Galanniif kabajni Waaqayyoof haa ta'u. Amiin. Waaqa galateeffannee haadha isaa qulqulleettii dubaroo maaramii biraa dhiisuun kan hin taane maqaan qulqulleettii dubaroo maaramii kan galatoome kan kabajame haa ta'u. Amiin. Maqaan duuka bootaa maqaan qulqullootaa fuuldura Waaqayyootti kan galatoome kan kabajame haa ta'u. Amiin. Guyyaa har'aa barnoota keenya mata duree kan nuuf ta'u Roomee 11:36 irratti wanti hundinuu Waaqayyoon uumame kan jedhu mata duree godhannee barnoota keenya kan barannudha ta'a jechuudha. Jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, sagaleen kun karaa irratti bakka isin jirtanitti iddoo garagaraatti kan isinitti dhaga'amu wanti hundinuu Waaqayyoon uumame kan jedhudha jechuudha. Roomee 11:36 irratti wanti hundinuu Waaqayyoon akka uumame kitaabni qulqulluun nutti hima. Uumamtoota uumaman kana keessa immoo maaliif akka uumaman nu wajjiniin kan ilaallu ta'a jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 1:1 irraa kaasnee yoo ilaalle Waaqayyo Abbaan jaalalaa addunyaaf samii uume yeroo jalqabaatiif kan jedhu argannaa jechuudha. Waaqayyo seera uumamaa boqonnaa 1:1 irraa kaasee hanga boqonnaa 2tti boqonnaan tokko hamma xumura isaatti waa'ee uumamtoota nutti himaa jechuudha. Waaqayyoon guyyaa 6 keessattis uumamtoota uumee akka inni xumuree kitaabni qulqulluun nutti hima. Kana keessaa nuti kan ilaallu guyyaa jimaataa kan uumame Waaqayyo Sillaaseen bifa ofiitiin kan uume mucaa namaati. Dhalli namaa kan uume Waaqayyo seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti koottaa ni buunaa fakkeenya keenyaan nama ni uumna jedhanii Sillaaseen nama akka uumanidha. Sillaaseen nama jaalataniit bifa ofiitiin uuman. Uumamtoota hundarraa adda baasanii isa laga keessa jiraatu, isa samiirra balali'uu fi bineensota lafarratti socho'an hunduma isaanii akka aangoo irratti qabaatuuf abbaan keenya qulqullicha Addaam isa uumanii jechuudha. Bifa ofiitiin Addaam uuman. Waaqayyo Sillaaseen abbaan keenya bifa ofiitiin Addaam kan uumanidha. Addaam maaliif uumame? Addaam kaayyoodhaaf Waaqayyoon uumame uumamtoota hundumarratti akka inni aangoo qabaatuuf jechuudha. Karaa sadiin boqonnaa 3 gurguddaa jalatti ilaaluu dandeenya. Dhalli namaa kan uumame tokko Waaqa uumaasaa kan isa uume kan isa jiraachise galateeffachuudhaaf, lammaffaa jiraachuudhaaf biyya lafaa kanarratti baratee nagadee qotee wantoota hojii addunyaa kanarratti hojjetamu hunduma hojjetee jiruu foon isaatiifis fayyadame akka inni biyya lafaa kanarratti jiraatuudhaaf jechuudha. Inni biraa mootummaa Waaqayyoo akka dhaaluuf jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu irratti waa'ee keenya abbaan jaalalaa maal jedheeraa? Koottaa ijoollee abbaa koo addunyaan osoo hin uumamin dura kan uumamte mootummaa abbaa kootii dhaalaa nuun jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf dubbateera jechuudha. Dhalli namaa garuu addunyaa kanarratti xiyyeeffannaan inni qabu galata irras darbee jiruu foonii jiraachuudhaaf 100% yookiin 95% ol kan kennu jiruu fooniitiif jechuudha. Kanaaf wangeelli immoo kan nu barsiisu kan nu gorsu dhalli namaa nuti gochuu kan qabnu Waaqa keenya umurii keenya lafa kanarra jiraannutti galateeffachuu akka yaada isaatti jiraachuu Maatewos 24 irratti gooftaan Yesuus Kiristoos hojiiwwan gaarummaa akka hojjennu nu barsiisee nu gorsee jira jechuudha. Kitaabni qulqulluun nutti hima. Ani beela'ee na nyaachistanii, dheebodhee na obaastanii, daarii natti uffistanii, hidhameen ture dhuftanii na gaafattanii jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhufaatiin mootummaa isaa gaafii nu gaafatudha. Kanaaf mucaa namaa kan taane Waaqayyoon bifa isaatiin kan umurii keenya guutuu biyya lafaa kanarratti jiraannu Waaqa keenya galateeffachuun dirqama ta'a jechuudha. Fedha keenya odoo hin taane dirqama keenyadha jechuudha. Kaayyoon mucaan namaa uumameef akka beelladoota biraa, bineeldota biraa lubbuun isaa foon isaa dhiiga isaa keessatti kan hafu miti. Lubbuun bineeldota biraa, beelladoota biraa
dhiiga keessatti hafa. Kan mucaa namaa garuu waaqa galateeffatee mootummaa isaa dhaalee waaqa wajjin isaan fakkaatee akka jiraatuufidha jechuudha. Kanaaf jaalatamtoota maatii Waaqayyoo dhalli namaa Waaqayyo uumamarraa uumuu isaarraa kaasee iyyuu barnoota biraa osoo hin dabalatiin wangeela osoo hin ilaalin uumamarraa isa dinqisiifatee isa galateeffachuu iyyuu ni danda'a jechuudha. Bara abbootii keenya bara abbaa keenya Nohii fa'aa bara abbaa keenya Henook fa'aa macaafni qulqulluun barreeffamee miti jechuudha. Macaafni qulqulluun barreeffamuu kan jalqabe macaafa abbaa keenya Henookidha jechuudha. San dura abbootiin keenya Addaamirraa kaasee hamma dhaloota torbaffaa dhaloota ja'affaa amma abbaa keenya Nohitti kitaabni qulqulluun barreeffamee hin turre jechuudha. Kanaa asiidha kitaabni qulqulluun kan barreeffame abbaa keenya qulqullicha Museetu waggaa 1000 addunyaa kanarratti erga namni jiraate booda abbaan keenya qulqullichi Museen Sinaa midira badaatti uumamni akkamitti akka uumame Waaqayyoon akkam akka ta'e kan barreeffame. San dura garuu abbootiin keenya uumama laalanii amananiitu waaqa isaanii gammachiisaa turan. Abbootii keenya keessaa seenaan isaanii kan nama dinqisiisu abbaan keenya Nohii faantu biyya lafaa kanarratti ajaja Waaqayyoo eeganii Waaqayyoon kabajanii Waaqayyoon jaalatanii waan jiraataniif Waaqayyo badii bishaanii jalaa isaan baasee sanyii Nohii fi abbaa keenya Nohii qofaan addunyaa kanarratti dhalli namaa baay'atee wal saba garaagaraatiin wal qoodee kan jiraatudha jechuudha. Kanaaf ijoollee abbaa tokko turre jalqabas ijoollee Addaam turre darbees immoo ijoollee abbaa keenya Nohii turre jechuudha. Kana malee abbaan keenya qulqullichi Eeliyaas fa'antu osoo hin du'in samii irratti kan ol fudhataman samii irratti Waaqayyoon beera Heewaan iddoo jiraattota namootaa lubbuu qabanii kan bakka jiraattota kanan teessisuu danda'e abbaan keenya qulqullichi Eeliyaas har'a waggaa 3000 dura kan gara samiitti fudhataman ni jiraatu jechuudha warra Waaqayyotti amananidha. Kanaaf dhalli namaa kan dhalate Waaqayyoon amanuuf Waaqayyo galateeffachuuf namni baay'een garuu addunyaa kanarratti nama ta'ee dhalachuu isaa malee waaqni uumaan isaa akka jiraate Waaqayyoon akka nu jiraachisu hin beeku jechuudha. Ilaala jaalatamtoota maatii Waaqayyoo. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irree biyya lafaa kanarratti yeroo barsiisaa turetti waa'ee addunyaa kanarraaf akka nu dhiphachuu hin qabne. Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 25 irraa isin waa'ee maalii dhiphattu? Namni hamma fe'ellee yoo dhiphate addunyaa kanarratti maal gochuu danda'a? Hamma fe'e yoo dhiphate rifeensa isaatirratti hamma xurii qeessallee qumati isaarratti dabaluu ni danda'a jedhee dubbateera jechuudha. Kanaaf qumati keenya irratti homaa dabaluu kan hin dandeenye dhiphachuun irra hin jiraatu. Waaqayyoon jireenyaaf kan nu uume malee du'aaf miti. Jireenya yoo jennu jiruu foonii kan nyaannu kan dhugnuu fi hanga lafa kanarra jiraannutti miti. Erga duunellee du'aa ka'umse akka jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Maatiyos 27 irratti ni arginaa jechuudha. Du'aa ka'ee qirfiiti du'aa akka nurraa cabse. Kanaaf mootummaa Waaqayyootiif kan qophoofne jaalatamtoota maatii Waaqayyoo jechuudha. Nuti Waaqayyoon amannee Waaqayyoon galateeffannee jiru biyya lafaa kanarratti isaaf fakkaannee jiraannee gaafa duunes mootummaa isaa dhaaluun dirqama keenya ta'a. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarratti yeroo deddeebi'aa turetti maal jedhee dubbatee ture? Maatiyos 11:28 irratti addunyaa kanarratti warri ba'aan keessan isinitti ulfaate gara koo koottaa ba'aa keessan isinirraa hin fuudha isinan boqachiisa qambara koo baadhaa fannoo koo baadhaa qambarri koo salphaadha jedheera. Dhiphina keenya hundasaa waan keenya akka nurraa fuudhu jiruu keenya isarratti abdannee isarratti of kennine jiruu keenya jiraachuu qabna malee namni homaa dhiphatee akka homaa gochuu hin dandeenye kitaabni qulqulluun Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 25 irratti nutti himeera jechuudha. Kanaaf jiruun keenya isaaf jiraachuu qabna malee jiruu keenyaaf jiraannee of dhabu. Inni biraa Maatiyos irratti kan barreeffameera. Namni biyya lafaa kana irratti jedha. Asuma Maatiyos 6:35 irratti namni biyya lafaa kana addunyaa kana hunda isaa bitatee aangoo hanga barbaade qabaatee qabeenya addunyaa kana hundi kan isaa ta'e lubbuu isaa yoo dhabe mootummaa Waaqayyoo yoo dhabe gatii maalii qabaa jedhamee barreeffameera. Kanaaf jiruun keenya 100%
waaqayyo irratti ta'uu qaba. Waaqa keenya galateeffachuu qabna. Nama taane kan uumamne waaqa keenya bitamuu qabna. Waaqa keenya galateeffachuu qabna. Hojii gaarummaa hojjechuu qabna. Hiyyeessota gargaaruu qabna. Kan hidhame gaafachuu qabna. Malee jiruu fooniitiif parsantii 100 bitamuu akka hin qabne namni kan uumame kaayyoodhaaf akka ta'e mootummaa isaa dhaaluudhaaf akka ta'e baruun nurra jiraata. Roomee boqonnaa 11 lakkoofsa 36 irratti wanti hundinuu waaqayyoon uumame jedha. Uumamuun keenya kaayyoodhaaf akka ta'e dhalli namaa nama ta'e kan uumame hundumtuu akka baruu qabu kitaabni qulqulluun nu gorsaa nu barsiisa. Eebbi waaqayyoo araarsummaan dubaroo Maariyaamii eegumsa ergamtootaa kadhannaan qulqullootaa hunda keenya faana haa ta'u. Yeroo dhufummoo barnoota keenya kan wajjin barannu ta'a. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ani salphaadhe miilaan.